Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan ilmaan Oromoo warreen biyya lafaarra jirtan, fayyaa keessanii? Jirra wallaahi, alhamdulillah, as keenya jirra. Insha Allahu ta'ala humaan jettu rabbiin nu haa laaffisu. Oromoo yoom akkam miidhamees, yoo akkam rakkatees, nagaan kabajaa, nagaa labsa. Alhamdulillah, garuu nagaa qabna. Bakka lammiin keenya, sabni keenya nagaa dhabetti nu nagaa argachuus danda'a hin jirru. Amma miidhaan hamaan akkuma jirutti illee miidhaa hamaatu cimaatu nurra gahaa jira. Maaliif yoo jettan, lammiileen Suudi Arabiyaatti dhumaa jiru, ciccitanii jiru, guggubachaa jiru. Kanumaafuu lammiin keenya daddafanii sagalee ta'uufii qabdanii. Uummanni addunyaarra jirtan, Oromoon biyya lafaarra jirtan hundi keessanuu sagalee taatanii fi qeerroon tun akka daftee galtu dhaamsa cimaa tokko dabarsuun barbaada. Share godhaa, share godhaa, viidiyoo xiqqoo tana like godhaa, share godhaadha. Ilmaan Oromoo warreen baay'ee rakkachaa jiranii, rakkina keessallee kutanii, baay'ee miidhaa hamaa hamaa hamaatu irra gahaa jira. Baay'ina shamarran keenya, daa'imman, jaarsolii achi keessatti yoo argite, rakkoo hamtuutu irra gahaa jira. Kanumaafuu rakkinni amma deemaa jiru rakkoon hamtuun kan maaliifi duuti jirti, bakka iyyuullee jirti, biyya keenya illee jirti, mana baasanii nama ajjeesuun akkuma jirutti jira. Garuu immoo biyyoonni biroo keessatti jiraachuu hin dandeessu. Fakkeenyaaf biyyoota Arabaa kana keessa biyyi ibidda halkan tokko ibidda dhabdee, bishaan dhabdee, ifaa dhabdee jiraachuu hin dandeessu. Maaliifi qilleensa rabbiitiin jiraatu isaan, qilleensa hawaa kanaan marawaa kana ofitti waan godhanii jiraatu malee, akka biyya keenyaatti qilleensa gaarii, oksijiinii gaarii hin qabanii. Kanaafuu mana tokko keessa nama 20, nama 200 hanga 300 fuudhaa jira waan ta'eef, ijoolleen achi keessa jiran yoo ilaalte, miidiyaa irratti illee haa ta'u, eessumattuu haa ta'u, waan gara nama nyaatu. Kanumaafuu Oromoon jajjabaatee sagaleetii miidiyaaleen addunyaa guutuun, miidiyaan addunyaa maaltu nu beekamu, addunyaan nu beektu. Miidiyaa qabna, miidiyaa muraasa tokko qabna. Miidiyaan san waa'ee sagalee Oromoo kana dubbachaa hin jiru. Maaliif yoo naan jette, OMN illee waa'ee naan komadha. Maaliifi waan komatamuuf qabu hin komadha. OMN illee dubbachaa hin jiru waa'ee baqattoota Suudi Arabiyaadha. Oduu irratti yoo ta'es waan xinnoo dhiyeessee uma dhiisa malee akkasii miti. Akkuma kana duraa sagalee ta'uufii qaba. Maaliif sagalee tahaafii oduu OMN illee? Kiloo miidiyaaleen sagalee ta'eef, yaami miidiyaaleen sagalee ta'eef. Maaliifi miidiyaaleen xixiqqaan dhuunfa dhuunfatti baname illee jira, sagalee tahaafii. Maaliifi waama peejii yuutuubii qofa guddisuu odoo hin taane, uummata Oromootiif dhaabbadhaa. Yoo isin jiraattan, yoo ilmaan Oromoo jiraatti, wanummaan isin hojjettu faayidaa qabdi. Jabaadhaa, jabaadhaadhaa, ilmaan Oromoo warreen biyya lafaarra jirtan. Insha Allahu ta'ala humaan jettu. Ergaa kanaas itti fufuu hin dandeenye. Maaliif yoo azaanii na biraa ba'aa jira. Azaanii na biraa ba'aa jira. Insha Allahu ta'ala gaafa biraa walitti deebinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gadaan gadaa bilisummaa ta'u.